Harka fuunee akkam jirtan kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatiiwwan lammii miidiyaa kan taatan bakkuma jirtanitti nagaa isiniif hawwine odeeffannoo guyyaa har'aa qabannee isiniif dhiyaanne odeeffannoo wajjin Haayidar Abdii Bilisummaati. Yaa'ii idil lammaffaa manni maree waliigalaa dhimmoota Islaamaa naannoo Oromiyaa guyyaa har'aa magaalaa Finfinnee galma giddugala aadaatti geggeessan. Marii guyyaa har'aa geggeeffame irratti majlisoonni naannolee hundaa fi akkasuma kanneen Finfinnee fi Dirre Dhawaa dabalatee adeemsi majlisa federaalaa Itoophiyaadhaa akka hin taane kan balaaleffatanii fi akkasuma harka nu keessaa baasuu qabda jechuudhaan guyyaa har'aa yaada isaanii irratti kan dubbatanidha. Ameerikaan meeshaalee adda addaa doolaara miiliyoona 2.9tti kan tilmaamamu ministeera raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaadhaaf gumaachite. Deeggarsi kun gareewwan shororkeessitoota Alshabaabii kanneen Somaaliyaa keessatti argamanis ta'ee kanneen biroo irrattis ni qarqaara jechuudhaan deeggarsi kun kan godhame jechuudhaan miidiyaaleen mootummaadhaa guyyaa har'aa gabaasaniitiin oolan kun ammoo uummatatti raajii guddaa kan ta'edha. Agarsiisni poolisii guyyaa boruu addabaabayii masqala irratti kan mul'atudha jedhan. Agarsiisni poolisii kun sababni yookaan mallattoon isaa maal akka ta'e uummata daran kan yaaddessaa yoo ta'u uummanni illee dubbatan. Haaluma kanaan daandiileen hedduun guyyaa boruu addabaabayii masqalaatti hidhata qaban baay'een isaanii akka cufanillee beeksisaniitiin jiran. Gidduudhaan ammoo gara oduu biyya alaatti isin dabarsa. Bulchaa biyya Kuweet kan ta'e Amiir Sabaa guyyaa har'aa umrii isaa 92tti du'aan addunyaa kanarraa boqote. Ji'oota darban keessatti Amiirri kun yaalaaf biyya Ameerikaa kan turan yommuu ta'u yaala irraa dandamachuu dadhabuudhaan guyyaa har'aa kan addunyaa kanarraa boqotan. Mootummaan biyya Kuweet Amiir Sabaa Al-Ahmad kun seenaa biyyattii keessattii fi hojiiwwan gurguddoo tokkummaa biyyoota guutuu biyya Arabaa keessatti seenaa ol'aanaa qaba jechuudhaan miidiyaaleen gurguddaan guyyaa har'aa gabaasaatiin oolan. Oduu biraatiin ayyaana Irreechaa bara kanaatiif jecha kanneen handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee seenuudhaaf uffata aadaa uffatanis ta'ee harka qabatanii handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee seenuudhaaf jiran sakatta'insi bakkeewwan garaagaraatti taasifameen uummatarraa kan guuramaaf hin jiru akkasuma kanneen hidhaaf saaxilamaatiin jiru jechuudhaan uummanni kan dubbatanidha. Rogeeyyiin miidiyaa gubbatti beekaman hawaasni uffannaa isaanii harkattis ta'ee uffatanii akka hin seenne akkanumaan irreecha akka itti deemanii dhaamsa isaanii dabarsaatiin jiran. Gama biraatiin ammoo kanneen dursanii handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee seenanii hoteela garaagaraa qubataniitiin ayyaanacha kabajaadhaan eeggachaa hin jiran hidhaan akkuma itti fufetti jira. Odeeffannoo keenya xumuraatiin qeerroowwan magaalaa Dirre Dhawaa ayyaana Irreechaa bara kanaa kanarratti hirmaachuuf kan nu daangessu namni tokkollee akka hin jirre jechuudhaan ayyaanicha kabajuudhaaf qophii barbaachisu hunda xumurree gara handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee imaluudhaaf qophaa'uuf jirra jechuudhaan yaada isaanii achirraa nuuf kennan. Qabsoon guddoon amma gartee fuulli waa hundaatu gara irreechatti achi garagalee jira waan ta'eef wanni jiru guddaan amma qophaa'insa gartee irreecha kanaati. Akkamitti gartee irreecha kana kabajinaadha qeerroo fi qarreen magaalaa Dirre Dhawaa. Yeroo tanatti kan barbaadamaa jiru akka jaalitti gartee bulchiinsi magaalaa Dirre Dhawaatis gartee paartii PP tunis gartee ijoollee qeerroof qarree nutitu gurmeessee bajeta irraa wanta je'ee nama muraasa barbaadan isaan akkuma dubbachaa jiran kana nama hedduu akkamatti dabaritti akka irratti hin hirmaannee barbaadan isin quba qabdanii waan kana. Nutitu ramadee gartee waan barbaadanis isaanii godhee hanga barbaannu qeerroof qarree irraa nutumaatu fudhataa ja'aniiti gartee gaa kan akkasitti uummata qindeessu turani. Ijoolleen keenya egaa gartee waan isaan ja'an kana irra hedduun isaanii gartee darbitee harka darbitee nuun ta'u gamtaadhaan akkuma amata dabreetti nuti hundinuu irreecha irratti argamuu qabnaa ja'aniiti gartee hundi isaanii harka darbanii nam muraasa qofa ta'u kan gartee isaanii deemuuf qophii xumuranii jirani. Ijoolleen gartee egaa akka duraanii sanitti illee bakka tokko deemuu dhabanillee namni irra hedduun isaanii irreecha irraa hafaa hin jiru. Deemaatu jira. Kaleessas warra baheetu jira. Arras warra deemaa jirutu jira jechuudha. Kan bilbilaan gaafanne ijoolleen taanis itti aanan deemaati jiran yeroo ammaan tanaa egaa namni kan deemu jiruuf laa mootummoonni dhufa biraan mootummoonni Itoophiyaa isaan kun mootummaan dhufaa dabraa hundin Oromoo cabsuudhaaf gartee iddoo Oromoonni itti gurmaa'an hin barbaadu. Tokko maaliif ja'a dur gartee irreecha kana Mootummaa wayyaanis bar kan hafuuratti kutaa ture, kan uummanni gartee sagalee isaanii addunyaatti ittiin dhageessisan, kan gartee gaazexeessitoonni addunyaattis itti dhufanii gartee yaada uummataa fudhatanii akkatti addunyaa irratti dabru, irreechuma kanarratti kan uummanni Oromootti wal gahee ittiin gartee waan quuqaa isa keessa jirtu, waan amata guutuu gartee walitti dhukaanfamee seensisaa waltajjii kan ittiin ol baafatu, kan ittiin aara baafatu guyyaa tokkotti afaan. Amma kanumaahu gartee guyyaa yeroo kanatti amma isaan COVID-19 kana sababa godhachuudhaan gartee isaan waan tokko tokko akka wanni kun gartee akka amma tokko teessanitti galmaan hin geenye, akka namni hundi nurratti hin hirmaanne, nama muraasa qofaan gartee limit godhuu barbaadanii akkasitti gartee irratti deemuu barbaadan. Kana gartee COVID-19 akkasitti jirus hin jiru. Siigalee jira. Kuni gartee waan isaan ajandaa itti wanti jedhanii irreecharraa uummata Oromoo ibsuu barbaadanidha. Kana gartee qeerroof qarreen Oromiyaa hundinuu, abbootii gadaatii fi warri gartee irreecharratti uummanni Oromoo gartee waan kana dura dhaabbachuu danda'uudha qaba. Akka irratti yeroo kana dubbannu sagalee isaanii bakka isaanii akka nam tokkotti bakka nama buufatan jechuudha. Kana akka amata fuute qindoominni jabaan san jiraachuu baatus, situationni haalli biyyaa, political situationiin biyya keenyaa bareedaa waan hin ta'iniif gartee tokko tokkotti gurmii xixiqqoo takkaan akkasitti gartee kan isaan deemutti jiran. Akka amma tokkotti bakka tokko makiinaa hedduun magaalaa Finfinnee seenne. Ammallee xiqqoo dura ijoollee bilbiltee irratti himtee jira, ijoollee qeerroo dirraatii akkasuma naannoo isaanii jechuu kan deeman. Anyway, amma kana amma wanni gartee irreecha kana deemaniif maali? Irreecha kana namni musliimaa silas beekaa hin irreeffatu. Irreecha kana namni musliimaa irreecha godhachuudhaaf miti kan deemaa jiru. Namni musliimaa, ijoolleen keenya tan musliimaa jechuudha, achitti argamanii sagalee ifii dhageessifatanii ummata Oromoo amata guutuu waliin arkin, sagalee isaanii hin dhagahin, achitti gartee yaada exchange wal godhanii, shuuf, achitti yaada isaanii exchange wal godhanii, akkasumatti ammaas kan beeyni wajjinis ilmaan abbaa tokkooti waan ta'eef wal bananii achumaan gartee waan barbaadan, sagalee dhageessisuu barbaadan, sagalee hanga ammaa bakka itti dhage ifirraatti buqqaasan itti dhaban san amma irreessa kana sababa godhachuudhaan gartee hundi isaanii achitti sagalee isaanii dhageessifachuudha qabanii. Irreessi kun gartee irreessa sagalee fi ittiin dhageessisnee addunyaatti dhageessisnee rakkinni keenya furmaata hatattamaa akka itti laatamuuf, hidhamtoonni siyaasaatis fi ilmaan Oromoo mana hidhaa keessatti gidiraa adda addaatti irratti deemaa jiru, akkasumas also gudeeddaan dubartootii gartee yookaan shamarran keenya, haadholii keenya Oromiyaa keessatti deemaa jiru guutumaan guututti akka dhaabbatuu fi rakkoo Oromiyaa keessa mudatee fi biyya kana keessa mudatee hundaa'u uummanni Oromoodha achitti dhoosuudhaaf qophii isaa xumureeti jira. Kana gaawwanni booda deebi'an hin jiru, irratti haa hirmaatan, sagalee isaanii irratti haa dhageessan, campaignii isaanii irratti wanta hajaan protest isaanii irratti haa dhageessan, kanuman jechuu barbaada. Walirratti summarize godhee yeroon dubbadhu kanuma wanni jiru. Guddaa galatumaa. Egaan kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatiiwwan lammii miidiyaa, odeeffannoo gaggabaabaa biyya alaa biyya keessaa guyyaa har'aa qabadhee isiniif dhiyaadhe tana fakkaatti. An odeeffannoo wajjin Haayidar Abdilisummaan ture, ogeessi teeknikaa Awwii Kadirna wajjin ture. Odeeffannoo biraa yeroo biraa hanga walitti chaanutti bakkuma jirtanitti akkuma jirtanitti naga isiniif hawwine.